Untuk kesan walaian ke perlu. Kita jangan asyik tergemuk kesan ini. Baiknya singgalah depanna. Atau malay hara Holland dira dergakoni orangmu. Karam makan aku tanya asyik kesan ini. Galat aku dah kabur. Isa goli boleh asyiknya. Atau malay orang dergakoni irmat dan marti kesan. Waktu asyik tanya asyik dapat tani hari rata dapat tani. Medan kesan perdu berasa kabur je cah. Warna stokon mau karakan dan mudah pertama. Amli warna kesan mal. Egah fudra, berarti itu dia mesti ada kanaf. Kalau itu kudas itu apa? Egah mungkinlah TV karena jenis waktu itu fenomena durati.
gara fuulduraatitti akkasitti yeroo gabaabaa kanatti nuti yeroo fudhatamee itti karoorri itti bahee sirriitti kan Suwiidin jedhus sirriitti gurmaa'ee kan Hollaandi jedhus biyya biraallee dabalata jechuudha. Qophiin kun akka babal'atee itti fufuu danda'u nutis karaa hawaasaatiin mana dhiyeessiin gargaara. Ijoolleen Hollaandi irraa karaa dheeraa kana deemtanii dhuftan dhugaatti dhuufiinsa keessa qofaa miti. Taphannii isin taphattanis hedduu nu gammachiisee jira. Akka Oromootti TV abdii irraa qabnu Awurooppaa kana keessatti sadarkaa guddaatti abdii isinitti horannee jira. As keessattis ijoolleen aadaa Stokholm Sweden keessa jiran reetuu isaanii dhufee sagantaa adda addaatu ture achi keessa qophootamutu jira. Fuula duraaf bifa waliigalaatiin waan Oromoo keessa jiru kanneen biraallee gubbaa taphachuu danda'an akka ciisnee walitti dhufnee taphannu abdii qabna. Inni gara biraa sagantaan kubbaa miilaa aadaa Sweden keessatti godhame kana ijoollee dargaggoota Oromoo kan as keessa jiranii qopheessanii kan jiru. Qaamonni tokko tokko dorgommii har'aa kana akka dorgommii qaamni biraa qopheessanii obbiyyoota qopheessanii gaarii walaloo irratti of barbaadan obbiyyoon as keessa harka qabdee maal Oromoo qulqulluu dhaqaa as keessa yeroo dhiyaa kan akka itti mataa walitti hidha mankiitu qophii kana qopheessina. Qophiin kun hundeensa Oromummaadha. Politikaa miti hundee Oromummaa kana ciisee fuula dura ija baannaa wal jabeessinaa walitti dhugoota oolaan kana walitti qabee jabaatanii akka asuufan qabanii koocha isaanii Mohaa Abdallaa maqaa taphattoota ijoollee Suwiidin madaaliyaa tokko badhaafnaa Mohaa Nasree.
Siga fatta? Aye. Nah, mata senya. Maka orumo orumea jauh puni. Bifakana akan bekerne. Adunya orumo turimali. Aku aman tanah bifak gara-gara ti ne. Adunya besu jeruti. Harap ba milati. Eh? Jolen tuni. Boleh tin doite. Gergarsa. Nam tu kau ti mele boleh bukti boleh jarap teh ti ni. Mulut dia tu, kanan suci isam gua ni dera, anis, lale, yulen tu ni, gergar sabar baca cipti, hamilie kultural le, akar cimcim, orang mumba isan ini le, orang mumba rupin tan yulen tu bekar tu nuti, orang mumba nuwo tanah tu nuti, orang mumba mumba itu ya tu rupin tan ni. Sane orumma isane akak behan orumma isane akak timsan makan orum ojaus akak adunya ambei jeri sudah jadi. Galat kami wangkar ini ayatte. Karena mantan hati wajin tiem tetu ni injifatte galte mo injifatamte galt. Injifatte galt. Obomua kochi kilaba orumo han. Warra jolle hubba mila sabatu. Lenji sadati, jolle thana mutanno dilahana eisar katete jolle thana akke isin akana tabatu gochu dandeise akare fuga jamalna timutti injifatte galte jolle ni akamilla fadertu thana namne akanumatti khaye hinde muni injifanna jachatu mademe akka akka yaade gutame fi debon wanjab duda hasoma jirti dubintuni akamitti jolle tun akanatti cimu dandeise Malto, senat apa teh, akamiti trainingi gua thani malu ni juru mana, apa susun deh sa? Eh dua akhir ni, jualan, jika walaupun tu, turutnya amat alamat deh mana, jualan, angkat ini deh, turpam power itu ni tenye trainingi gua, time ni, dua boleh kan? Jualan nak cuma deh, straight football jani deh, ni je, erupsi kawalun tu boleh jualan kan? Cuma kan yang kanan tu ada boleh cuma beraju cuma working jenya, cuma kelabat. Amma bakal ini tangkana ti injifatani galtani, hagamin injifatan, gare sudin tan kupa mila tabat. Injifan ni, injifan cuma yang boleh jenai ni, amma boleh angkana kasih jenai mungkin. Insan jitu tu walaupun pun jero duratif deh, insan is jepani amatro entaman deh. Kalau mau friendly mau entaman deh. Oh, sena orang mau kayak seperti biji Eropa titi, kelamni lama kah orang mau biji dilana gergar fagor rawalit tufe, walin entaman cun maro duratif ya cun arah. Jero durat. Zah udah jadi ni, walin oleh walin sule, wahid dura, ada walin berpati ada galur. Jero duat. Atas semua tinutis, kelabat jadi insan afir udah jadi kamera. Insan yang jinasoh ni betul ni, orang lantas tu sini. Akan paling orang jita betul. Kelabat jauh, orang kompres ni jita betul. Jalan tu dia jadi. Jabat dah itu fufaga, akka abjun teisan. Juga isini ta tu isini fawina. Jabat dah itu fufah wangari galmi isitani. Senan ni ada tiada curawan ni singgoh tangkana pola dura.
lamada irra deebine waliin haasa'uudhaaf yoo hiriirkanne walitti jechaana. Abbo Maadii Sheekaa morma keetti irratti wayiin argaa moottanii galtan jechuun sun dhageettiin jira. Qophiin tapha keessaniitii fi kilabni keessaniin kun maal fakkaatamee guutummaa hin waan gaarii nagaa fattee akka Oromiyaatitti kilaba Neezerlaandii keessatti dhaabbate. Kilabni kun ijoollee jajjabduu ciccimtuu walitti finnee kan umriin isaanii olii siqqootiin gadii siqqoo jirtu jireeti. Ijoollee kana yeroo gabaabduudhaatti akkuma reefuun kana obbo Mo'aan jeetti tireeningii yeroo walitti dhufanii tireeningii babbareedduu godhanii muuxannoo kubbaa waan qabaachaa tureef jecha inniis ijoollee kana tartiiba qabsiisee ijoolleen tun lafa dheertuu kana hanguma fedhanoo jabaatanuu ni boona jettee ifitti amantee biyya suutiin jechuun kiiloomeetira 1500 as deemaa qofa deemtee waliigala kiiloomeetira 13 jechuun akkasumatti injifattee galte ijoolleen tuni waan bareeda dalaganii seenaa jabduu jechuudhaaf biyya Awurooppaa keessatti marroo duraatiif wanni Oromoodhaa tokko maqaa Oromiyaa jiruun jeenii walitti dhufee maqaa kanaan jiru. Maqaa kanaan walitti dhufanii Oromiyaadha jedhanii har'aa qeeroon wanni itti jirtu dardarri amma lafaa ka'u nuti eega Oromoo taane biitii teenye eessa Oromiyaadha. Oromiyaa kana maaliif addunyaan hin beekne maaliifii bakka gartee mootummaan addunyaa ta'u walii galan dhaabbattu alaabaan keenyaan dhaabbanne jedhanii sammuu isaaniif gaafachaa jira. Maal gooneeti Oromiyaa kana beeksifnaadha. Wanni nuti dalagaa fi jirruus kana wanni ijoolleen tunillee godhaa jirtu waan nama boonsu kuni fuula dura itti fufa seenaa bareedduudha jedheetiin gara fiyyaan yaada. Isinirraa gakkuttee hoo hundarraa ol taanaa? Ma? Injifatanii galtan moo injifatamtanii galtan? Inni bireedaa ture. Moona illee jira. Sinifatee itti gammanne. Yaa kuulii hedduu na'een akka jiibatti illee. Hayyee. Namoonni sirriitti bitan. Sirri maqaan. Gammalee jira. Okay. Hoontanaa goolii shan dheeyyite jaan. Goolii shan dheeyyite naa eenyutu si gargaara. Tiyuu maqaan. Goolii shan dheeyyite waan eenyutu kun dandeenye. Tiimii keessaa eenyurraa argattee akkamiin goolii shan dheeyyite kun dandeenye. Yaa tiyuu ma guutuudhaa jechuun walee gaaree silaa difeenni yoo jiraan goolii nuti rikaa jechuudha. Waan difeendii likkitti gootee kubbaan miti feldii dhagzee haa miti foodinis zeena barbaada akkasuma goolii lubbuu dandeenye jechuun keessa goolii san amninneen akka diimatiin namni goolii irraa fixee si kan hin jiru diima. Darallee na takka isa kana kuuqu danda'u goolii dura ture beekaan adeemsa takka inni illee fi anaa fi Ahmed illee na duuba likkitti hojjete wanni ture tabasa. Anaa fi Ahmed likkitti paspaspas wajjin likkitti wanni ture darallee takka naaf na ture goolii duratti. Tima Oromoo kan Neezerlaandii kan akkamiin laala? Tima jabaadha kun. Awurooppaa keessaa akka dabeessitee akka jiru waan ifu. Baay'ee bittiin beekan kan akka dhala. Jajjaboota namu mooyyuu fudhan namu waan dunuu kan dalagan. Tima kan tiyaatu. Kan akkaan harka ayilamaa talatti tima kanaatu dabeessitee. Kanyi kan. Tima ijoollee muushii dhufu. Ogoo sirra kofi kofaasa nutu jabaadaa nutu mo'aatii mana dalaniidha. San rabumaatu beeka alaakiin waan itti fakkaatu kan tumoo nuuchi maa itti fakkaataana. Maalirra dhaabbattee akka mootu itti fakkaata. Namni ijoolleen itti qabu waan itti hojjettee waan yoo ilaalte ijoolleen kan tumoo nuu itti fakkaata. Ijoolleen teenye irra jiru isaanii bu'aara pirofeeshinaala. Galma galgala gubbaa taphatan ijoolleen teenye.
مكان تيم خيسني مال رومو اف سي روميا جا اف سي روميا اها يا مكان ستوان مالي في روميا جدا ستوان رومو وانت في مكان مكا روميا وفنيتي يوروبا خستي دي كلمه تشوف انت ما خلاص عارف سيف فول درا روميا كلب اجا مودنيا انا جربون فداجي كلمني اكا لكن ما تناول كتير قلنا في دوران تيفي ما جسني غافي براثني نولتان هذا كابو جولين هدو وجين رفتن نيزرلاندي خي ستي وري وجين تبتن وري برالين نجرا نمني سنجلا في نجرا جولين جب دولين تقريل لي أخاف اللي نجرا ها وبلوش اللي نفهم ما نفهم بق لكن سن يا تيما خاين يسلا ورا نقول كارو لما كسبا لما جبا فقمنا غير يخلو دائما تجرى في ماني دند فاق جاني خافني تجرى كرو بنص وقت سنه دون تلقى فما لكن يا وانت كلي بنبر مال دامتا فول درو فول درو يا بي خيتي تيما خيتي اويس ريدي تو كوم ذا تيما خاين كارو كوم ذا حسن انا كاستين بيخا يا غلطو غلطو غلطو